Kunin oduu ijoo keenya turanii bal'ina oduu keenyaaf immoo istuudiyoo keenya magaalaa Finfinnee irraa daawwannee walitti deebina. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya istuudiyoo Finfinnee irraa oduu galgala kanaaf jennee qabannee dhiyaanne irraa oduu kan isinitti immoo Lalii Girmaatii haga xumuraatti nu faana tura. Jilli ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin durfamuu daawwannaa hojii guyyoota lamaatii fi Naayijeeriyaa jira. Jilli kun buufata xiyyaaraa magaalaa guddoo Naayijeeriyaa Abuja wayii ta'uu hooggantoota olaanoo biyyattiitiin simatameera. Pireezidaantiin Naayijeeriyaa Muhammadu Buhaariin jila kanaaf masaraa mootummaa Naayijeeriyaa Asoorok jedhamutti simannaa erga taasisaniin booda jila Naayijeeriyaa waliin marii waloo gaggeesseera. Waajjira ministeera muummee irraa odeeffanne. Dargaggoonni Afrikaa carraa jirutti fayyadamuun ardicha jijjiiruu fi beekumsaan qophaa'uu qabu jedhan ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqee Mokonnin. Yaa'iin dargaggoota paan Afrikaa bara 2022 Finfinneetti gaggeeffameera. Badhaasuu Haayilee. Yaa'iin dargaggoota paan Afrikaa bara 2022 inni jalqabaa Finfinneetti gaggeeffameera. Yaa'ichi mata duree beekumsa ganamaa Afrikaan qabdu cimsuun Afrikaa ijaaruuf jedhuun kan gaggeeffame yoo ta'u, dargaggoonni ardii Afrikaa hedduun irratti argamaniiru. Dargaggoo Fu'aad Gannaa daayirektara olaanaa giddugala beekumsaa fi misooma dargaggoota Afrikaatiin kaayyoon yaa'icha dargaggoota Afrikaa gara tokkootti fiduudhaan misoomaaf akka isaan kakka'an gochuudha jedhan. Alaamuu mundinnoo Afrikaan waxaatochin wada andaas asawaasbu. እንግዲህ የጋራ የሆነ ዓላማ አለን የጋራ የሆነ እሴቶች አሉና ካዮ ያይቻ ደርገጎተ አርዲ አፍሪካ ጋር ተኮት ፊዱኒ ሚሶማ ፊ ደርገጎተ ከካሱዳ ደርገጎኒ አፍሪካ ካዮ ተኮፊ ዱዳሌ ወልፈካቱ ቀምነዋን ተይፊ ወልት ዱፍኔ አካታ እቲን ሚሶማ አርዲቻ ፊ ሆጀኑ ረቲ ማሪያታ ጅራ Abbootiin Afrikaa ardicha cimsuuf hojii guddaa hojjetaa turaniiru kan jedhan ministeerri hawaasummaa fi dubartootaa Dr. Irgoogee Tasfaayee dargaggoonni Afrikaa akkuma abbootii isaanii rakkoo Afrikaa furuuf hojjetuu qabu jedhan. Mootummaan Itoophiyaa dargaggoota kallattii adda addaatiin hojiilee misoomaa fi hooggansaa keessatti akka hirmaataniif hojii guddaa hojjechaa jiraachuu kan kaasan Dr. Irgoogeen dargaggoonni teknoolojiitti seeraan fayyadamuudhaan ijaarsa Afrikaatiif hojjetuu qabu jedhan. If we seek to have prosperous Afrika badate fi akka addunyaatti dorgomaa taate arguu yoo feene misooma teknoolojii irratti hojjechuu qabna. Dargaggoonni ardichaas teknoolojii yeroon barbaadutti seeraan fayyadamuun guddina Afrikaaf hojjechuu qabu. Kanaaf bu'uurri barnoota waan ta'eef barnoota irratti hojjechuu qabna. Ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqee Mokonnin dargaggoonni cimina seenaa darbee yaadatam hojii ijaarsa Afrikaa fuulduraatiif qophaa'uu qabuudhaaman. And learning from our past will help us see the future. Dargaggoonni seenaa darbeerraa wantoota gaggaarii fudhachuun fuuldura ardichaaf hojjechuu qabu. Dargaggoonni sirriitti rakkoolee xinxalanii hiikuuf hojjechuu qabu. Yeroo kamiyyuu dargaggoonni carraa jirutti fayyadamuun ardicha jijjiiruuf beekumsaan qophaa'uu qabu. Dargaggoonni ardichaa yaa'ii hirmaatan yaa'iin akka kanaa jiraachuun akka Afrikaatti tokko taanee akka hojjennuuf nu gargaaraa jedhan. Dargaggoonni Afrikaa. Aadaa isaanii akka wal barsiisan ikoonoomii irratti hawaasummaa irratti waan adda addaa irratti akka wal barsiifatanii waliin akka hojjetanidha. Afrikaan amma akka tokko ta'anii ka'aniif keessumatti immoo dargaggoonni boru dhaloonni kuni isaantu itti biyyatti fufsiisa waan ta'eef aadaa isaanii wal barsiifachuu qabu ikoonoomii irratti waliin hojjechuu qabu akkasumas hawaasummaa irratti waliin hojjechuu qabu jechaadha. Amma inni guddaasaa bu'aasaa maal qabasiisanii tokko wal beekumsa dhufa walitti dhufa. Qunnamtii uuman jechaadha. I think this is very significant. Yaa'iin har'aa baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu ardiin Afrikaa ardii dargaggootaati waan taateef isaan walitti qabnee tokkummaa Afrikaaf hojjechuu qabna. Baabzaanyoo dammoo Afrikaa waxxaatus. Dargaggoonni Afrikaa ciccimoo waan ta'aniif carraan akka kanaa dargaggootaaf hedduu gaariidha. Yaa'ichi har'aa kaasee guyyoota lamaan ittaananiif walitti fufiinsaan kan adeemsamu akka ta'es ibsameera. Buusaa gonofaan Oromiyaa bira darbee gaanfa Afrikaa akka utubuu fi ni hojjennaa jiran pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Sagantaan jalqabbii sosochii buusaa gonofaa magaalaa Finfinneetti eegalameera. Addunyaatu isaa. Buusaan gonofaa aadaa fi duudhaa wal gargaarsaa saba Oromoo cimee akka itti fufuu fi caffee Oromiyaan tibba darbee ragga'e. Aadaa fi duudhaa wal gargaarsaa uummanni Oromoo ittiin beekamu kun seektaraalee mootummaa keessatti biiroo mataasaa qabaachuun hojii isaa kan eegale yoo ta'u, sagantaan jalqabbii sosochii buusaa gonofaa kun magaalaa Finfinneetti eegaleera. Sagantaa kanarratti pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, pireezidaantii mana murtii waliigalaa Oromiyaa obbo Gazaalii Abbaasii mal dabalatee abbootiin gadaa fi qondaaltonni olaanoon mootummaa argamaniiru. Hoogganaan biiroo buusaa
Busa Gonofa Oromia Obbo Mustafa Kadir Busan Gonofa Ada Dudafi Safu Umani Oromo Yero Rekuti Wilbrada Bataturi Chimsufi Yadami Hunda U Ibsen Dudan Wilgregarsa Oromon Dudurkabu Ka Haga Amma Turan Kesa Busan Gonofa Tokotausi Dubatu Oromon Nama Namarakatefi Nihirpa Niguma Chaf Nigargar Namisad Lama Ilmatu Kantukun Kamnef Dabarsa Durdur Oromon Guyara Kon Isa Mudatuf Jide Kavenya Kaburra Gudum Fate Olkawata Kanafu Oromon Adaf Safu Duda Olgargarsa Alota Alulatat Wolal Chisa Wali Dabarsa Kan Ufe Serna Olgargarsa Ebifama Dafi Kabajamakab Aloni duban ufu ka kenna adifatu kada mo lagatu umuf Busan Gonofa jimi akka hojjatu si himan. Adafi duda wal gargarsa ummata kenna akka cimu. Duda daloni, daloni kenna, dalota ufu kan kenna adifate kan kada lagatu akka tau. Dalota jalala horate ufitta mantumma kabatu akka umamu. Dalota Usanna horat dinagge hogganu dandaw akka umam dalota qukama oromum baqabu akka umam Busan Gonofa ni hojjeta rakko kana dandamachufi motumman sosochi umun lubbu nama bararamu akka dandae dubbatan rakkole umama finnam tulchi diddebe mulatu ada fi duda urmo duranin furun akka dandamu ibsan rakko nan chatti mulatu dursine addabasun formata sarratti kamule hojjechu qaban wolin ni hojjennas jiren tayon Busan Gonofa akka bakka gofisi kamule hundaf wamicha dabarsaniro presidenti motumma nanno oromia obbo Shimallis Abdiisa sernoni darban oromon akka fisa himfakkanif hojjeta turanisi lafi kapsa utan merga oftaufi oromo fakkachu argan rajadan amma kan hafu mergara wachu tijedu sabbonman oromo kabenyan ifu kaba ka jadan president Shimallis oromon dinagden cimufi kabenya sati sernam fayedemu kaba daman oromon dinagde sati jabate alkani guya tattafate kabenyo rachu kaba kan kannamat indabaru kenyammo tigargara dinagde anof dendeu hiyuma ke sabo Dinagde nano Kenya Ethiopia fimiti Gafa Afrika jirachi sudanda Kanaf sabbonuman Kenya gochu keset kanifon rajiratu qabeny orachudan sabbonuman ormo brachu fi technologyti fayedemunisi celekisa jedani baratota barsi surratti hoji heddu hojjetamu himan sirna motuma lama ijara jiraka jedan presidenti motuma nanno oromia obba Shimallis Abdiisa kadra sirna motuma federala haga ganda tedirsinu kasaba ormo debalete sabafi sabalemota biyettif tau ijara jiran sirni lama fan ka ada fi duda bakatte debisuti jedu kana andura abba gada jedamu orkam Hada sikke ta urkam afan kenyan nagawal gafachu wal qanufni ta unis amma sabra debarer sir nagadaw manoromo wagga kuma sadif olif ijare walif debarsa singe kana Di bisnis rumah sudah dendutun rajrat. Motumanan Oromia wagutan sadan derban dua afi serna gada Oromo hujitihi ku egelu himani ini dura tajajila lamuma mana murti ada afi gacana serna tijeran serni Busan Gonofa wagutan fukisati na nicha brother begam Afrika akke utubu humashakin hinjurus jeran. Adunyarat aku mak ayjaraka kaymas kaljelam wagutan ufankisat saderka sana yoni gumban biyota ulayoni degarumban walumana garai chat. Mali fi eba buti gada wa kabuf kanaf sirna motumma cinat sirna haasa kenya jara jira icha to kuma ethiopia cimsudaf ethiopia biye kaba jamto akata tu gochudaf akka motumma kan oje tamakku majurutte e duda haasa saba hunde kes bekum sa gurgudda tu jira Ada wal gargaru fi walirpu dagar sa walita susun cinati tokumma hawasa jabesu kesati ge gudda kabajaran hogganton ni motumma olanun sakan tajal kabbi susuci Busan Gonofa oromia ratu hirmatan kayo edame milke su fundutum su kabas damanir akatan teriat.
Kabazam tota dawat tota kenya rako teknika muda tef ivan singa faccha garadu tanu tandarba. Logo nga chena serna busa gonofa kenda teja jelafi manamurti ada ogeye adafi sena ormoting kopai jaran hoganan biro komunikasyoni motumana no ormia obbohai luar dunya. Mak efam nifi ojuman nisani serna gadara akkamadde obbohai luni maniru akkatanu teriata. Ogeye ada ormobekan, safu ormobekan kaniat. Amole im ilan natus keset kan firmata biron adab turizmi ya dega bisudan kan bocami duda oromo bura godati logo de ati dechal kanaf duda oromo mati de bibu kan jil mata dure keni nefi logo wan de atan tajajeli labu manna labsamu dulale yo kan kajel to won gudda ka baicha kajel to won gudda sanakeesa busa gonofa smad gacha nisirna achkeesa mad man murti adas achuma keesa kan mad logo wan afrankan akata duda bormo qabachu denda anit kambo chaman ta usat kajel to won bura kenni tajajala lamu matti hundai qajelto wongu gudan shankam qajelto wongu akkan ma kan dufe miti oromo ke sa kan maddan oromo kan ijara duda sa kan jabis maddi labsi tajajala lamu mas kanaje barako mala ma fukodato yero labsin kum baw qajelto kanati debu ga ba oromo tinani ya da sa kan maddisi sani ya da sa ke sa jarmiale kan fakkata kan maddisi se tausat to ko fa duda urum matide duda urum manku safu safi fanna fala sama sa juruf jirenje sa hun da kan ke sa umman ni safu safi fanna duda sa hin kamne duda sa radar adabe ummata bitinata umman ni kan jaramu ab duda sa sir na gada ke sa jira akata inni tiwa ilalu adunya tihubat ke samad dawante ajelto to poto buka bajedani kambasan kabajumo presidente ke kon qofamit adunya amman jiwo jini dur kuma tawla mo halkani duya hojjechu ada hoji ke nya jijiru buura ulana Hojin duda haru moga nama ati debiu fujita majuru akka isanggam mati se abbotin gadafi had olin singke himaniru akka tanu teriata. Itu gadafi nama nabis, oromo dudu nabis, oko dudu nabis, oromo dudu jutu mara nabis. Oromo sabagudda adafi duda kabuda kanasar nagadatu ruaga bahajaran abbotin gadafi had olin singke susu cijil kabbi busagunu faak oppaira termatan. Oromo dureka se safu kaba nisafi fata yorakati adab olirpo kaba. Dabo be'e wal gargar rakko ke satti walif dermata jiran abbanga da tula mafi barresan gumya poti kata oromo gobana hola dibes bela sinjala do oromo samne oromo saba fayale saba sirigires saba wangi dabo saba namnu wanjala dabo kalesa akasture samne oromo akasture adallen mo achiti de rufin mo achi mo ragate san kadin ni jala milise harka gatesan bakati de bu wonto jata majurkum wadu mata oromo gamachisu aloni kiddu gala ku sirritu matutu rajira wadu ka kalesa oromo ni ratu rekat sirritu hubatutu rajira busango nafas ada wal gargarsa dure raka se awasa giddu ture da jiran abbatin gadafi adolin sike saganta kan ratir matan gammojin yo welaw worri gadda mida walib busani harret feani godan safakatani wali hirpani rakko lolchani worri badalle worri gamojiti siwa kumasaniti hongen biragaw akasitu wal gargarani turi yotasa balam waqanam tolche kadufutade akamiti akadabarsnu jusam mare of keiza qabaicha kanaf herpa jechun ho busa gono faechun siyasan hawasummat Oromoon durii kaasee walirphee jigii waliiba kan qabu waliif qooda aadaa deeggatametu nu deebi'aa jira kanaafuu gammachuu qabnaa jiran Oromoon duraan jaalala qaba ammas rabbi jaalala san nu haa deebisu
ana baye ene gammatiise wanti arda dagaye arge kuni rabbi fi tanu habasu rabbi tokonu habodu faanti teenna arara nyar keenna hoda rabbi wara arara wara jalala wara tokumma nu habodu jachu barbaditi namara kata tujra kamani sa irati digam akkamana isa irati jartani gamaji la keisani debitani roba kadattani jachun damsa dabarsu barwada Mootummaan naannoo Oromiyaa aadaa ganamaa sanatti nu deebisuuf hojiin eegalee hojii gaariidha. Nutis waan dandeenyuun ni deeggarraa dubbatan. Wanni isin hojjechaa jirtu waan baay'ee nu boonsisaati. Ilaalcha politikaa gara garaa qabaachuu hin dandeenya. Sirna gadaa tokkicha qabnu nu Oromoodha ammoo. Wanni nu walitti qabnu sirna gadaati. Kun sirna gadaa keessaa maddi. Namni safuu qabu kanan jibbu. Mootummaan keenya faana buree dhaloota ammaa kanaa dhibsee dhaloonni kun. Jiruuf jireenya isaa akka ittiin fooyyeffatu kun waan guddoodha waan dhinnoowwan milkeessu kanaaf ammallee irraa nu haasaa kun. Aadaa teenya hundumaa nu karoorsitaniittanii kagaachana aadaa teenaa kan hunduma isaaniitu waan nu midhaasitanii fi nullee simbira jirra. Garuu dubaraatti yoo dabarru. Tajaajilli diyaasporaa Itoophiyaa waltajjii marii dhimma dippiloomaasii hawaasaa diyaasporaa fi ga'ee miidiyaa afaan arabaa irratti xiyyeeffatee qopheesseera. Jaldeessa Baqassaa. Tajaajilli diyaasporaa Itoophiyaa waamichi sagantaa imala iidda haga iidda gara biyyaatti jedhuun qophii garaagaraa qopheessuu irratti argama. Kanuma sababeeffachuun sagantaa dippiloomaasii hawaasa diyaasporaa fi ga'ee miidiyaalee afaan arabaa jedhu irratti waltajjii marii fi agarsiisa garaagaraa qopheessee jira. Daayireektorii itaananii diyaasporaa Itoophiyaa Dr. Mohaammad Idiriis diyaasporaan ijaarsa biyya keessatti ga'ee olaanaa taphatu kanaaf biyyi keenya caarraa kana itti fayyadamu qabdi jedhan. የተለመዱ የሚባሉትን ዲያስፖራውን በንግድ በኢንቨስትመንት በቱሪዝም በሌሎች ዘርፎች በውቀትና ክህሎት ሽግግር ኢትዮጵያ አፍ ዲያስፖራን ሁጂ ወን ደልደላ ኢንቨስትመንት ቱሪዝም ይፊ ደሜ ከነም ቢሮ በየጨሲሱ ወን ደንደሲሱ ከሳ ተኮድ ወረከነ ህርማችሱን ሁጂ ዲሌ ኬኛ ታጅር ደበለታኒስ ሁጂ በየጃሩ መቃጋሪ በየቲ ሆሩ ከሰቲም ሁጂን ገረ ዲፕሎማሲ ዋሚቸ ዲያስፖራ ገረ በየ ኬኛ ጀዱ ሁጂ ከሰጅር Lammiin kamuu biyyaa fi ambaasaaddeeraadha. Ammas wanti biyyi nurra eegdu hedduudha. Waan kana addunyaatti beeksisuuf immoo ga'een miidiyaalee afaan arabaa bakka guddaa qabaa kan jedhan immoo walitti qabaa koree sagantaa iidda haga iidda biyyaalessaa Ustaaz Abubakar Ahmed. የተመቻቹት እድሎችና አሁን መሬት ላይ ያሉት ነገሮች የበለጠ አድገው መሄድ ከቻሉ እንደ ሀገር አበርክቷችን ትልቅ ነው። ጨራርገን ከነጥ ፈየደምኔ ሆጂ ጀልቀብኔ ከነን እትፉፍሲሱ ቀብና ሀሪሮ ሲያሳ ሴና ዱሪራ ካስኔ እትፈየደማ ከነጫለ ገብሱን ሆጂ ገራ ፉልዱራ ጀጀበፈቹ ቀብና ዱዳ ኢትዮጵያ ፊ ቢዮኒ አረባ ወሊን ቀምኑ ጀባ ታው ካኒማን ኡስታዝ አቡበከር ካናሞ ሐዋሱማን ዲነግዴ ፊ ሲያሰን ወልቲ ዱኒ ገልማ በርባዳሜ ፊ ኑፉላሳ ኢትደራኒ ሰገንታን ዋሚቺ ኢዳሃጋ ኢደኩኒ ሆጂ መቃጋሪ ኢትዮጵያ አዱኛት በክሲሱ ዋንታይ ፊ ካናሚልኬሱ ፊሞ ሚዲያኒ ድርቀመ ደቻ ባውቀባ ጀደን ዳይሬክተሩ ላናን አባታይታ ሰብቁንምቲ ኢትዮጵያ አብ መሐመድ ድሪስ ኢትዮጵያን በማስተዋወቅ አንደኛ የኛ ምርቶች ተፈላጊ እንደሆኑ ማድረግ እንችላለን ኢትዮጵያ በክሱን ተከፋ ኦምሽኒ ከኛ ፍለተማታውን ሰርነገባ አዱኛ ከሰገልቹ ዋን ገጋሪ ቀምኑ ከሙ ሰሪት በክሱ ቀምና ቢይ ከነ ረኮ ሙዳት ከሙ አቦቲን ከነ ተኩማን ኦፍራዴ ቢሰኒ አራንጋኒ ጅሩ ኩኒሞ አፍሪካ ፍለ ፈከነ ጉደተ ጅራ ካንጀራኒሞ ቴታ ሚኒስትር ተጃጅለ ኮሙኒኬሽን ሞቱማ አዴ ሰላማዊት ካሳቲ ከኢድ እስከ ኢድ ጉዞ ወደ ሀገር ቤት ተጠናክሮ እንዲቀጥል የሁሉም ሰው የሁሉም አካል ሰገንታን ኢመለ ኢድ ሀገ ኢዳ ጀዱን ሶሶችን ታሲፈሚ ባዬ ጋሪዳ ኩናሞ ሶሶች ዲያስፖራን ኢትዮጵያ ጎዴ ከሳ ተኮፊ ሃንገፋ ከነ ኢረቲ ሚልካኢናን ሆጀቹን ዲፕሎማሲ ኬኛ ጉዶጭምሳ ዋን ካነ ሞዳሎ ታዳሎ ተት ደበርሱኒ ውጂውን ደከነ ተሁይማኒ ዲበ ዲፕሎማሲ ዲየነቲ ንሙዳቴሞ ዋሚቻ ካነ ካናኒ ዱጋጅርቱ አዱኛት በክሲሱ ቀምና ጀደን አዴ ሰላማዊት ሰገንታና ካነ ኩኒ ሀሪሮ ዲላ አዱኛ ጭምሳ ተናፊ ሁንዱጋይ ረይ ገምቱ ባውቀባዳማን ህርማቶኒ ወልተጅችረቲ አርገመን ተክቶኮ መታላቲና ከሚቶል በርሲሱ ደንዳንጀ ዱረቲ ከሰቱ አፋን አረቢክ ፋቲን ወን ሄዱ ዋን ደለገሜ ጅሩፍ ዋን ደለገሜሰን ኡመታ አላ ሌበርሲ ወረከነ ወረ አላ ሩፍ ሌበርሲ ሱ ዲያስፖራ አላ ሩፍ ሌበርሲ ሱ አከሱማ ሞ ዲያስፖራ ወረ ኡመታ አስከሰ ጅሩሌ በርሲ ሱራፍ ሁበና ጅሩ ሙልኢ ሱ ጀቻ ካያሜት ኒንጎለሜ ጀ ፍራኮ ቀምኑስ አቲ ኢብሳቹ ፍበር አፋን ቤኩ ቀብዳ
nama rakoh kabdus si akasi enuma ketis sibe kanifi afan jerat ini istitin jette raj ada sibe kani rati dalagamu kabaj eti yadan. Sosocin hawasni diaspora Ethiopia haga mati gure bifagar sisa dokumentari fi fakin dawat amejra. Hodun duratti nu qaqqabeera mata duree isaanirra deebi'ee siyaadachiisa. Aadaan wal gargaaruu fi wal hirphuu deeggarsa walii taasisuun cinatti tokkummaa hawaasaa jabeessuu keessatti gahee guddaa qabaa jiran hooggantoonni mootummaa olaanoon sagantaa jalqabbii sosochii buusaa gonofaa Oromiyaa irratti hirmaatan kaayyoo edame milkeessuuf hunduu tumsuu qabaas dhaamaniiru akka ta'anutti qindaa'eera. Sagantaan jalqabsiisaa sosochii buusaa gonofaa Oromiyaa bakka qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa akkasuma bulchiinsa magaalaa Finfinnee argamanitti gaggeeffameera. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee Oromoon durirraa eegalee aadaa, duudhaa fi seenaa mataasaa qaba. Aadaa fi duudhaan Oromoon qabu ibsituu sirna gadaati. Kunis kan saboota birootiif fakkeenya ta'uudhaa jiran. Aadaa fi duudhaa uummanni kun qabu misoomsuun biyyattii gara badhaadhinaatti ceesisuu fi hojiin eegalamee hojii bu'uuraatis jedhan. Beekumsa hin dhabne uumamaanis haa ta'u haamileedhaanis haa ta'u gara hundaanuu nin qabna. Kan qabnu san garuu tooftaa akkamiitiin bu'aatti jijjiirradha. Haalli amma tooftanis ijaarumsis ittiin diriire kun bu'aa guddaa akka fiduu danda'u. Hojiin tajaajila lammummaatiin Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiru hojii fakkeenyummaa qabu ta'uu himuun waliin ta'anii hojjechuun hojii caaluu fi nama qopheessaa siman aadde Adaanech. Qabeenya keenya walitti taa'iidhaanu, beekumsa keenya walitti taa'iidhaanu, humna keenya walitti taa'iidhaanu, haa sassaabnu, hin bittinneessinu, kan sassaabne san immoo dhalootatti naa ijaarrudha. Dhaloonni nuti ijaarru dhaloota akkaataa kanaan. Biyya ijaaruu danda'u, biyya misoomsuu danda'u, biyya ceesisuu danda'u, biyya gara badhaadhinaatti fidee ce'uu danda'udha. Kana gochuudhaaf aadaa wajjin, duudhaa wajjin, eenyummaa wajjin walitti hidhanii deemsisuun sun immoo dhugumattuu bu'aansaa akka hundee qabaatu gochuurratti bu'uura guddaa qabaata. Bakka biraattis babal'isuu wajjin. Wajjumaan qabannee irratti hojjennee. Oromummaan Oromoo uffala. Oromoon durii kaasee aadaa wal gargaarsaa fi wal utubuu qaba. Gaddaa fi gammachuus waliin qooddata. Aadaa Oromoon ganamaan qabutti deebi'uun ammoo rakkoo qabnu uffala ta'aa jiran ministeerri magaalaa fi bu'uura misoomaa Aadde Caaltuu isaanii. Oromummaan miliquu keenyaatu gatii nu kafaltiisaa waan ta'e jechi kanan deebi'uun waan hundaa olitti murteessaadha. Aadaa Oromootiin dur jira har'ammoo institutionalaayiz godhuun. Seera qabsiisuun, istiraakcharii mataasaa ijaaranii hojiitti akka hiikamu godhuun riilii waan guddaadhaa kuni mootummaa naannoo Oromiyaatiis waan isa galateeffatu waan ta'eef kuni jabaanneetti deemuun irra jiraata. Hojiin eegalame kun naannoo irra darbee biyyaaf bu'aa guddaa qaba kan jedhan Aadde Caaltuun Oromoon hojii hangafummaa isaa ibsu hojii fakkeenyummaa qabu kana jabeessee itti fufuu qabaas dhaaman. Oromoon hangafa waan ta'eef hangafni waan isa madaalu hojjeta. Kanaaf hojii keenyatti deebinee jira. Hangafni qotisuuf karaa kannaa karaa agarsiisaa kallattii faayaa fi deemuun barbaachisaa waan ta'eef hojii hangafummaa hojjechuun ifaajees qaba. Boonsaadhaas Oromoon gahee hangafummaa isaa taphachuun turre jiraata. Kanaaf immoo hundinuu gahee keenya habaan gargaarsuu dabarsuu fi. Buusaan gonofaa aadaa wal gargaarsa Oromoon qabu jabeessuu rakkoo dhufu keessatti hawaasni akka wal hirphuu xiyyeeffannaan hojjetaa jiran sadarkaa pirezidaantii itti hoogganaan kilaastera baadiyyaa obbo Abdurrahmaan Abdallaa. Qaamoleen hawaasa garaagaraa gumaacha mataa isaa taasisuun barbaachisaadha. Kan qabeenya qabu qabeenya isaati. Kan beekumsa qabu beekumsa isaati. Kan humna qabu immoo humna isaati. Yaadaas yoo ta'e. Waan qabnu wal bira dhaabbachuun murteessaadha. Qabeenya jiru humnaa fi beekumsa hawaasaa qindeessuun hojii kana milkeessuuf hunduu tumsuu qabaas dhaaman. Oromiyaa irra bahee Itoophiyaa irraa bahee gara gaafa Afrikaatii fi sanii olitti isaanitti ce'u akkasii yaadamaa jira waan ta'eef hundi keenya kan biyya keessa jirus biyya alaa jirus milkaa'ina sagantaa kanaatiif sirna gonfaa kanaatiif tumsa isinirraa barbaachisu hunda. Akka taasiftan carraa kanaan waamicha kiyyaara.
Ada wal gargarufi walirpo deggar sawali taasisun chanati ada tokkumma waasa jabeessu keessatti bu'aa guddaa qabaa jiran Presidaantii taanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii. Tokkummaa taas keessaraa, horii taas keessaraa, obbolummaa taas keessa jiraa, wal gargaaruu taas keessa jira. Oromoo wal bira dhaabata. Horii of waliin sassaabuu miti. Tokkummaa ilaalchaa gochaatti mana keessatti dhufu. Kana waan beekanii falkanii guyyaa iyyanillee, maraatanillee, bo'anillee kuni maraawwatamu. Aadaa wal gargaaruu fi walirpoo deeggarsa walii taasisuun cinatti tokkummaa hawaasaa jabeessuu keessatti bu'aa guddaa qabaa jiran Pirezidaantii taanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii. Amma akkam goonee beekumsa Oromoo keessa jiru, horii Oromoo bira jiru, dandeettii Oromoo wajjin bakka takka finnee akka laga guutuu isa walitti yaafnee rakkoo namtolchee rakkoo uumamaa kana hiikuu dandeenya. Amma akkam goonee back to basics achitti deebina kan jedhu marsaa jalqabaatiif dhimmoota jalqabame kana jabaannee hojjennee. Hawaasa isaa yeroo itti aanu karaa guutu ta'ee lafaan keenya dhiyeessuufanis. Humnaa fi beekumsa jiru qindeessanii hojjechuu irratti xiyyeeffatamuu akka qabus dheeran. Kabajamtoota daawwattoota keenya istiidiyoo Finfinneerraa oduu galgala kanaaf qopheeffannee xumurreerraa gara istiidiyoo muummicha Adaamaa Abtaamuttinis hin deebisaa gama kootiin nagaan bula. Lalii fi warreen istiidiyoo Finfinnee hundumtuu galatooma jechaa oduu na bira jiran isinitti hima. Gareen shoror keessaa TPLF lammiilee naannoo Tigraay dirqiin loltummaaf filaa akka jiruu fi deeggarsa namoomaa lammiilee naannichaaf dhiyaataa jiru gocha badii ittiin raawwataa jiruuf akka gaafatamu waamichi dhiyaate gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaa mirkanaa Taaddasaatu dhiyeessa. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii TPLF lammiilee dirqamaan fo'achuu lulaaf qopheessuu fi deeggarsa namoomaa lammiilee naannichaaf dhiyaatu gocha badiif itti fayyadamuu isaaf akka itti gaafatamu taasisuu akka qabu dhaabbanni siivikii Ameerikaan Itoophiyaan Paabilik Oofiisers Komitee teessoo isaa Ameerikaa godhate hubachiiseera. Dura ta'an koree kanaa obbo Masfinta Ganuu bakka bu'aa dhimma daa'immaniif walitti bu'iinsa hidhannoo hoogganaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Virjiiniyaa Gaambaaf xalayaa barreessanii TPLF lammiilee dirqamaan hidhachiisaa akka jiru Rooyitersiif daayireektara barnoota dhimmoota addunyaa baasilii Piroofeesar Aan Fiitis Geeraaldi qorannoo geggeessanii. Mirkaneessuu isaanii ibsan qorannoowwan lameenuu ijoollee keessan loltummaaf hin kennitan taanaan ni hidhamtu jechuun maatii keenya waan doorsisaniif dirqamaan garechatti makamaa jirra jechuu isaanii namoota dubbisan irraa ragaa argachuu isaanii ibsan. Piroofeesar Aaniif Rooyiters daa'imman dirqamaan loltummaaf bobba'an dubbisuunii fi bara 2021 gaazexeessaan barruu New York Times lammummaan Kaanaadaa Finbar Oreil dhimma kanaan walqabatee ragaa suuraan deeggarame baasuu isaa himan. Rooyiters dhalattoonni Tigraay kana dura lola sana keessatti hirmaatan irra deebiin lola kana keessatti hirmaachuuf fedhii akka hin qabne namoonni ani dubbise naaf ibsaniiru jechuusaa kan himan obbo Masfin daa'imman dirqisiifamanii yeroo lammaffaaf gara waraanaa akka hin deemneef tarkaanfii barbaachisaa fudhachuun akka barbaachisu bakka bu'aa addaa hoogganaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniif xalayaa barreessanii ibsaniiru. TPLF waraana lammaffaaf qophii taasisaa akka jiru ragaaleen mul'isan jiraachuu eeru garichi haala nama gaddisiisuun daa'imman waraana kanarratti fayyadamuu akka danda'us himaniiru. Daayireektarri mana barnootaa dhimmoota addunyaa baalsilii Piroofeesar Aan Fiitis Geeraald qorannoo geggeessanii deeggarsi namoomaa hagi fedhe gara Tigraayitti argamus dursa kan kennamuuf hooggantoota TPLF daldaltoota hangawoota garichaa waliin hidhata qaban kanneen hangawoonni kunneen zayitaaf sukkaara manneen daldalaa isaaniitti gurguranii fi hidhattoota garichaaf akka ta'e mirkaneeffachuu isaanii eeran. Dhaabbileen deeggarsaa dhimma raabsaa deeggarsa namoomaa laalchisee sagalee homaayyuun qaban jechuun ibsuu isaanii obbo Masfin Xalayicha irratti ibsaniiru. Hooggantoonni TPLF deeggarsaaf dursa kan kennaniif maatii daa'imman isaanii waraanatti erganii fi kunis lammiilee naannoo Tigraayitti hanqina nyaataaf saaxilaman rakkoo guddaaf akka saaxilu ibsan. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti ergama addaa dhimma daa'immaniif walitti bu'iinsa hidhannoo Virjiiniyaa Gaambaa marii hooggantoota biyyoota addunyaaf qooda fudhattoota biroo hirmaachise geggeessuun gareen TPLF gocha daa'imman waraanaaf bobbaasuuf deeggarsa namoomaa lammiilee rakkoof saaxilamaniif dhiyaatu ergama badiif fayyadamuu akka dhaabsisanii fi garichi gocha isaaf akka itti gaafatamu taasisuu qabu jechuun waamicha dhiyeessan. Hawaasni addunyaa godaannisa lolli uumuun daa'imman yeroo dararaman arguu fi eeyyamuu hin qabus jedhan. Mootummaan federaalaa deeggarsa namoomaaf jecha waraana dhaabuuf namoota hidhaman hiikuu dabalatee nagaa fiduuf tarkaanfilee garaagaraa fudhachaa jiraatus TPLF deebisa nagaaf araara madaalu kennaan jiru jedhan. Barruun Frans Laamond gabaasa gareen TPLF naannoo Affaaritti bakkeewwan qabatee ture gadi lakkisuu fi bakkeewwan kanneenitti miidhaa qaqqabsiisaa jira jedhu akka ragaatti ibsan. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii daa'imman waraanaaf akka hin bobbaafamnee fi deeggarsa lubbuu baraaruu argachuu irraa akka hin dhorkamne ni taasisa. Abdii jedhuun qaba jedhan obbo Masfin jechuun ejensiin oduu Itoophiyaa gabaaseera. Lammiilee gareen shoror keessaa TPLF fi qabeenya isaanii irraa buqqise deebisanii dhaabuuf hunduu tumsuu akka qabu dhaamame. Qiddis Taamiruu dabalata qabdi.
Garin shuror kisati PLF waranan anu afari tibanin anak lbestrasu barahal li timi daulana kakabsisu bulchinsi ani chabik sisi. Garin shuror kisakun anu afar anak lbestrasu barahal li tigo chabadaji watakul anifga gisin kabinya saamu fi barbadesu bulchan ani cha haji Usman Khalil Himan. Garin kum somali bu ura barbadesu fi kabinya umma taafi motum ma saamun jinati lubuna mabal li susdubbataniro. Yadar rago yallo ariminiro. Baka asaka ke wunjiru chinacho. Garen kun gocha gara jabina ra watiram ba'e wa nama su kannesu ilma nama ratti ra wachajrum lubbu namota digdema hanga soddumatan bakka tokkotti awwalamira harkaydani mormamuru rikicharra gadi darbatu wolma galatti lubbu lamilenaga balle sajrum garen shoror kesati pelef gocha su kannesa lamilenaga rangesun midaqa mafit insammo dubartota fi daiman ragesu kaniman haji usman gocha su kannesa daiman umri saddetin gunne range garu kallabe nama jabsu tawos eraniro simnta amet yaldereseccho esan degmo hulet sew tedefra motallech daiman umri saddetin gunne namota lama gude den to lubuni she derbera shamarran lama mo wal ansar gachajrum manguddon to ko ammo akkuma kana gude demte mi datin samof satlam tejirtim garen kun kasara gudda kakkapsi sajram motumanna no afar motuma federala walin taun lamile naga qefi qabenya sanirra buqan debse da bu fojjecha jirachus eran dalatoninna no afar lamile ni etiopia biye kesafi alajratanis lamile kanin debseni da buftum so akqaban gafataniro kilulu degmo ahun tinati akkaidena yallo lamile qefi qabenya sanirra buqan akkamittin dendemachisu denda kanjedu qorono gaggi majram motuman federala fi nanos kindominan hojjechajiru kun yammo humna motumma qofan bakkati debisun wa hindandamnif hundumtu dirqamalamumma iraegamu bawu qabanjeda nanno afariti tigaftama wajra barnota anakil betraso barhalle obama amedasan garanti pelef dable barnota fi kanin birorati midawla anakqabsi serejeden betan buzu metedersol betemhritim belelam taqwamat lay dable barnota ratiste kan nembro rat mit da gudda kakkapsi sera kesattu gama barnotaatin ana kana qofat man nembarnota furtami sagal rat mit da kakkapsi sera kitaba gubaniru teso caccabsaniru computeraf meshale biro ammo samaniru gochi garen kun dalo tarat rawat yomiyu kan indega tamne fi godanni sakae kan darbeta osdubbataniru ahuni darasawud met le sabat tuwud marsa gudda yadelme midan kakkabe kun hanga dalota torba fatille kan dagata mumiti senadaf barrefame kan tawda torban fu kesa kutalen etiopia regresi roba gadi ana hanga gidugalesa niargatu jedame akay gamu institutin raga halqlen sa etiopia bekse institutichi akayreti guyota kudan darbaniti wallagalita qalle wallaga nana ilu ababor murasati romni idile roba turera torban nufukesa mo waktin ganna senun walqabate kutalen biyatti irajresi roba gadi ana hanga gidugulesa ni argatu egama jedamera kesatu nanawaki balitafi litni biyatti roba idilefi gadi ana ni argatun kan egamu tawun ibsamera nanno amara godina gojamlita godina gondalita godina awi nanno oromia godina jimma ilu ababurafi godina len wallaga hundatti halik lensa gogan akajratu beksera dabalatan gambella godinale benishangul gumuz kibbalitafi godinale sidama hunda omo kibafi konso dabalate nanawa murasati halik lensan walfakata qabachu akadanda an himera harargi baha arsi balefi bale baha akasmasu godinale guji murasatamo roba gadi ana hanga gidgolesa argachu akadanda an institutichi beksera nanawa ya an ya awan omo gibe abai baro akobo gidugalesa sululugin tama gara gadifi gidugalesa takaze gara olifi gidugalesa gannale dawan qillensa jida olana kan argatan yota u nanawa murasati garu romni olana njirachu mala jidera kesuma baro akobo abai abaiya gara gadi akasumas ya omo gibe ratti lulan jirachu wan maluf ufeggannon taasifamu akkabu hubachi sera jensi odu Ethiopia ra wabefanne jirinya qonna bula jijiruf omisha qonna dabaluf mechanization qonna ftiye fannon kenname hojitama akajiru biron qonna oromia bekse jillo gana itana biro qonna oromia obogetu gamachu ndurfamu
gurine shawalita ana nonno ti facasa klastra bokollo qonna arfasa egalchise jira haile gabriel guddata dabalata qaba Seganta facasa klastra bokollo gurine shawalita ana nonno ti bakka qondaltoni nanno fi gurina argamaniti egalchife miram facasan klastra bokollo gandota ana nonno biftu jalala fi qondalatti la fa hektara kuma tokko olratti egalchife mem qonna bultoni facasa egalen Moto manjiri nye kenye fo yisuf oji bala ujetira nudis damati kenye tidaballe jijira mabarbadamu fiduf kopi rajadan. Khara sirri da nugarsi se chula moto man khara tin e nuti gavaren itin guddalu bayi nugarsi sa jirai chula. Mantan in matu bayi horan ne chula ega klaster khanan ijara maje moto man gannukane bayi bayi nugam machi se chula. Ega fayyadamu jar kabne konna yoro gababad ega klaster khanan. Klaster kum buan ini kabukum mali ya teona gavat. Buan isa ini faidan lafa wal fakata lafti satis wal fakata zari go sataka shanyi wal fakatu go sataka qatu faidan ini kelastri ko kab buan sa gabadi ay suville dukumni to ko kabe bokollo shanyi kana kharam otumma iyette qorich argaychuda faidan ini kelastri ko kab wanni ruay gamu fanne akka qacil famne nu gakkana wanat klaster khanan ijaramne kan ijaramne le ijarre tattafi cima akka hisabano ka omishni khenya baye debale gabaya gari da fakkeni dia to tansi sura etgafata man wajira ko nagud ne shwalita bo tarfa ararsa gudni chatti hojin klaster amisomsu baballacha akka du feimani barakana slafti hektari kuma di bafuri woli misoma klaster af kopi tawdu betaniro barakana akka gudna shwalita hektari kuma di baja ku dasari di bafuri ku torba omishudan Allah milena kuntala kura sagal tuka sadde tin argam simna jenne yero makana kana ke sabara kana hektara kuma ibafuri fi sodomishan kantau akagodina shawalitatti klastara baballa ojjechudan kesuma minana gadarat minan bilarat minan dibatarat ojiwan gurgudda okanimo omishale gurguddo akabiye kenyatte okan gali gudda argam sisudan dane fi qotebula kenyas jijjiru dandan ratti xiyyeeffannoo kanine kan hojjannu ihe si callaa guddistu fooyyeessuuf hojiin bal'aa akka hojjetame fi rakkoolee misooma kilaastaraan wal qabatan sirreessuun bu'aa oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf xiyyeeffannoon kennameera jedhan bulchaa taanaa bulchiinsa godina shawaalitaa obbo Takkaalinyi Maamuu gama isaaniitiin qindoomina guddaadhaan akkasuma bifa aadaatiin qotiyyoodhaan bifa ammayyaatiin immoo tilaaktira gurmooftanii haala baay'ee gammachiisaadhaa fi karoora keenya milkeessuu danda'uun qophaa'ummaa qabdan agarsiisu bira darbee ashaaraa keessan badhaadhina maatii milkeessuu mootummaan qabatee socho'aa jiru galmaan ga'uuf qophaa'u ta'uu keessaniif maqaa bulchiisa godina shawaalixaatiin ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Aanaan noonnoo hojii qonna gara makaanaayizeeshinitti guddisuuf taasifamaa jiru milkeessuun akka eegalame agarsiiftuu tokkodha jedhan hoogganaa itti aanaa biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu. Mootummaan naannoo Oromiyaa qonnaaf xiyyeeffannoo guddaa kennee hojiiwwan gurguddaa inishiyeetivoota gurguddaa bocuudhaan qonna keenya ceesisuudhaaf hojii bal'aa hojii guddaa hojjechaatoo jira. Inishiyeetivoonni gurguddaan qabannee hojjechaatoo jirru keessaa inni tokko inishiyeetivii qonna keenya makanaayizd gochuutu nurra jiraata. Qonnaan bulaan keennaa akkuma kaleessaa sangaadhaan qotu sangaa keessaa bahee gara tiraaktara fayyadamuutti seenuutu irra jiraata jennee inishiyeetivii guddaa tokko qabannee gara hojiitti seennee hojjechaa jirraa jechuudha. Kana boodas torbeen facaasaa kan labsamu ta'uu dubbatanii qonnaan bultoonni oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf hojjettoota misoomaa waliin qindoomuun akka hojjechuu qaban dhaamaniiru. Yeroon ammaa jalqabbii qonna gannaa jalqabnee jirra waan ta'eef qonnaan bulaan kilaastaraan ijaaramee jira waan ta'eef callaa guddistuuwwan kara keessanitti dhufu yeroo gabaabaadhaan osoo mana kuusaa keessan teechisin. Yeroo baay'ee gabaabsitanii qonnaan bulaa biraan akkaataa ittiin ga'uutti hin danda'amu irratti akka hojjettan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuu barbaada. Odumaa wal fakkaatuun godina shawaa kaabaa aanaa abbichuu fi nyaatti bara kana lafa hektaara 2000 caalu irratti qamadiin jallisiin misoomaa jira. Qonnaan bultoonni qamadiin misoomsaa jiranis callaa gaarii abdannaa jiran. Kibree Zalala.
Godina Shawakaba ana abichufnya ati gandi konnam bulakun maka laga bishani durma jiramun moggafamem konnam bultonni ganda kana ke sajiratani fim ogesonni konna OBN dubisem jiratunni bishan laga durma rastae lafan nanno alagichatti argamutti oto infayedamin barota deraf kanturantaw himanem farado edamare san edugna ganna zalarirat darbet makuman tafita eta durkwanna kana ratte genya tufayedama loan tufayedama lefti kul lafa bishani lafa bishan raciisu lefti bishan raciisu kan magarsu marga marginne magarsu madasatin marga filatama horidaf buabu suntane akkanamatti farado fi harroni rawolani lafa baye faidan ala tauda wakti bona qonnan bultonni lagem bishani nanno saniti argamanitti gargaramun jallisidan hojjetani akka fayedamanif tiye fanno gudda motum mankennen qonnan bultonni ganda kana ciminan hojjetan omisha qamadi argachuf jedan nutti maniru barren gadda tinno yara no hojjetama turre barana mo kan tashaleda yaw motumman ogo gishi anadam wano sanyi koratam salale nu degra oge shojin ojin oje chajerane gargar si motumman nu rafagane nu mojida ka sidan kane alkanif kujan jenne ojita senne jerajechu taran kuntala shantamishani amma kan odini ganna jenne inabdan yechu motumman barren gadda kakatin ogoeti tinnesine kakane barabara namoyu baiseti ase godina warada rajamare amma godina gawo nutajajilani ittejjabaneti ochechajir lafakanarra ittararra kuntala shantamishan wai shantama nangalchai yade yan qamadi shagga hunashenne issau tare kuno qamadi argachat ganda dirma fi gandoti ollajidduti bakatokkotti walitti ansun yokin clusteran pamputo bishani sodduma olitti dimma bahun qamadin lafa hektara dibasadi oliratti facafame halagari rajirachu kan himanammo tigafatama wajira qonna fi qabenya umama ana abbichufnya a obudareje gamachuti lafa hektara dibasadi fi afurtamani kani hujitamuni dendame lafa hektara dibasadi fi afurtama kanarra akata amma midan sarkam midan amrejiru minan kun akuma sinan malala jirtan gaudaf almost tumurame jira sarkar basti gujut hidema jira wan tefi kawaru qabanne fana hektara to korra kuntala ashanta ma bisana ol wali gala torra kuntala kuma kora torba argachuni hindandama gandoti anicha unda kesatti laf hektara kuma lama fim dibashani ol ratti qamadi jallisino jitamiram omishni kuntali kumni dibatokko ol kanargamu tawus himaniru hektara kuma lama fi dibashani fi didam kantau gandota badiya qamdi didam kesa ganda kora ol ratti yotikata konnambula kunshani fi ja ol kalir machso rawachu dandenyira kana keset dugar bachudaf gandoni kurabran hojigan jichaturan akata malalami kanan saraka kararaminan kuni gejechu dandama abdi minan omishin amanu kenu kanan omishin amara jiru kanan akata package gututi faidan sanji filatama faidan dan tawo faidan dan saradarbe mukunsa keset kemikala barbaj faidan fan ol kabate kanjur hoji gudani hojidame jira kana ras ka yoti kat ya kuntala kuma dibato ko kuma yidemija inargana jene karofane jira hanga dumaji akanaati hoji sasabi omisha kantu muramutaus ibsaniru gudina bunno bedeleti barana bikiltu go sagaragara milien dibalamat sikud abuf kopin tumuramu wajri qonna gudini chabek sejira lenjo tsagara rako dijira makelensa yero amma kana adunya fiya dota jiru dandamachuf barotalla mandar bankesan hojim so mashara magari sa ballinan hojjetame jira baradarbe akagudina bunno bedeleti bikiltun so mashara magari satin abaman yero amma kana dandamatani sararka gari rattila kanisan argamani barakanas anale gudina bunno bedelle sagali fi bulchin samagala to ko kesatim dulaguya ashara so magari san bikiltu sanyi garagaram miliona kudato kudabuf kopi bolla fi bikiltun tasifa majram kesumati yu baraka akka gudina bunno bedeleti wali galan bikiltun miliona dibalamatu labuf karol fami kesati milioni 11 ashara miso magari sa ganna kanatin kan dabamu tau odefanne jira obo malkamu mammo jirata na ride sayro tan ashara miso magari sa barakanaf bikiltu kopesa gamatokon kopi bikiltu kanarra gale argacha gamabranammo biya magari tu jirenya mijettu dalu tadal shuf tarsimo motum mankabate jiru gal mangawuf hoje chajiru biwara dano jinale biyo tukanane fisirano jin ha asirra go mata biwara dano jita deme am komposimo bakiramo figiori kana kutu le mejiru esas techa fenne fa makina dano rufa madabara tumutane simisane tifayedam dinon ma bagotume isa kana biyo tane rekidan ke sabafane kane halani bullaye fo
politik nak cura pelajaran mumo, sesuatu kafara awalim makatari, kira awalim makatari. Karena nobenis anale gurina bunno bedelle, asharam semua magari saf kopi thay sajaran kesam, anari desa tergamun kopi injuru malak kafakatu tajabejram. Anari desa ti barakan. Asharam soma magari saatif hojjetamara kay nijiru bakabutun itgaafatama wajira konna anari desa addetamanyu mangistum akani chati abibikiltu wali galan bikiltu miliyona 18 abu fakka karorfatan nutihimun bikiltu wan asharam soma magari san barotan darban abamanis sadarka garira takar gamu ake kanijiru baradarbe asharam magari saatafi bikila kuma ko miliyona 14 kopesenetiyu miliyona 14 kesa nano miliyona 13 qabti jaad abni rachud kana kesa yiroma survivor rate sailaname halidan damannasa percentage sadittami sagal rajrachud bulchan anali desa oboshetu muhammad gamasanitin oji asharam som magari sa ganna kana milke sufti ye fannon kan ojetan tawu himani jiru lafti hektara kuma tokkotti siqu gps dan fudatamera gps dan ala mata sa dabalate nanno hektara kuma shen nif dibashani tisiku wali galana nanno hektara kuma jaoli barakana lafti biqiltun kun abbatu kan qopaye jirufi bolla biqilan kun abbatu mata sa gando tadadda ke satakkani qopau gone qopi banin sa satif qofa qopi rakan jiru barakana anale gorni chake satti biqiltun miliyona 100 kofi miliyona 98 dabif qopan ke sa miliyoni 11 dula guya shara magari san kan abamu taus itgaf taman wajira konna gorna bunno bedelle obo dawit jifar himani jiru inni kun yewamma ga wonno sarka dadatti kenname ke sumatu chaasa motummaa fi motummaan alaas jiran hojii kan arga mirkaan qabatanii hojiin ballaan mobilizationii ummataatiif jetamaati kan jiru kan barroottan darbanis yeroo laallu qabannaan isaanii naannoo 85 ol inventarii gaggeeffameen survival counting gaggeeffame kan sadarkaarra jiru akkate hawaasnis gama isaatiin rakkoo jijjiirama qilleensaa ammaachaa jiru kana xiqqeessuuf hojii kunuunsa qabeenya uumamaaf xiyyeeffannoo kennee hojjechuu qaba. Daawwattoota keenya oduun keenya ammas itti fufee jira. Bulchiinsa magaalaa Sabbataatti piroojektoonni misooma garaagaraa hojjetamaa jiran daawwataman. Girmaan Hundee. Magaalaan Sabbataa bara kana hirmaannaa uummataa fi baajata mootummaatiin piroojektoonni misoomaa garaagaraa hojjetamaa jiru. Piroojektoonni magaalichatti hojjetamaa jiran jila hoogganaa ittaanaa biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa injiinar Ayyala Kaffalaatiin durfamuun daawwatamaniiru. Piroojektoota magaalichatti daawwataman keessaa qeeraan ammayyaa magaalichaa, manni barumsaa oolmaa daa'immanii bu'uura borum, hospitaalli Sabbataa fi gamoon waajjira bulchiinsa magaalichaa akka fakkeenyaatti kan hiramanidha. Piroojektoota kanneen kan daawwachiisan kantiibaa ittaanaan bulchiinsa magaalaa Sabbataa Obbo Caalaa lammii magaalichatti bara kana piroojektoonni 75 hojjetamaa akka jiran ibsaniiru. Piroojektoota kanneen keessaa piroojektoonni 49 haaraadha buleeyyiin 26 kun qarshii miiliyoona 8 fi miiliyoona 5 magaalaa kana keessatti hojjetamuu of karoorfamanii kan deemani. Isaan kunis seektara adda addaa kan of keessatti hammatudha. Seektarri fayyaa jira, hospitaalli fakkeenyaaf Ammalaalaa jirtan. Akkasumas manneen barnoota bu'uura boru, manneen barnoota ifa borutus jiru. Piroojektoota magaalichatti hojjetamaa jiran keessaa tokko tokko sababa qaala'insa gabaa, jijjiirama diizaayinii fi saayitii piroojektootaa qulqulleessanii dabarsuu dhabuutiin ijaarsi isaanii duubatti harkifachuu himaniiru. Rakkoon jiru piroojektoonni baay'een isaanii piroojektoota buleeyyiidha. Piroojektoonni buleeyyii kun rakkoon diizaayinii jira. Kan duraanis osoo hin taane kan baranaas dabalate. Akkasumas immoo sababa qaala'insa gabaa wajjiniin wal qabatee sababa gatiin ol ka'een piroojektoota baay'ee gad lakkisanii haalitti keessaa bahan jira. Madiichiiwwan garaagaraa fudhachuu dandeenya. Kun piroojektoota baay'ee isaa yeroo yaadamee fi sa'aatii qulqullina yaadameen daftee keessaa bahu wajjiniin wal qabatee rakkoon akkasii haalitti mul'atu jira. Rakkoo kanas akka hoggansaattis ogeessotas gurmeessuudhaan rakkoo sanii hiikuudhaaf wanta hojjetamaa jirullee yoo jiraate ariitii barbaadamu sanaan tajaajila uummanni yeroo aan argachuu qabu san akka argatu gochuudhaa hojii wal qabatee hanqinni kan nuqanname kan jiru ta'uusaati. Rakkoolee mudatan furuun piroojektoota kanneen yeroon xumuruuf qooda fudhattoota waliin qindoominaan kan hojjetamu ta'us obbo Caalaan ibsaniiru. Hoogganaa ittaanaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa injiinar Ayyala Kaffala gama isaaniitiin biirichi gaggeessitootaa fi ogeeyyii magaalota Oromiyaa adda addaa irratti bobbaasuun haala ijaarsi piroojektootaa irra jiran hordofaa akka jiru ibsaniiru. Kaayyoon hordoffii kanaatis ciminootaa fi hanqinoota raawwii piroojektoota irratti mul'atan adda baasuun piroojektoonni yeroo qabameef keessatti akka xumuramaniif tumsuuf ta'uu dubbataniiru. Daawwannaa piroojektoota magaalaa Sabbataatti gaggeeffameenis bulchiinsi